السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن إجولة مسلمة كسمة إجولة أرومو هند خيسنو نجيا كابتني فيادان الحمد لله. الرزقة application أصلا تين الرهن نسم برسيسو دي فما كتابة مسلموتا ببريدة هنو بفلالتي أجرت خنان كتابة ببريدة أفان أرومو تين قبعي application tokkoon malee website irraa mobaayila keenya keessa gabbuufannee akkamitti dubbifnaa kitaaba babbariidaa jira kitaabota adda addaatu jira kitaabota kanneen kitaaba hedduu takka babbariidaadhaa hunoo shekkotiin teenya asirratti nu gadhiisanii jira kitaabota kana seennee akkamitti gabbuufannee irraa fayyadamnaa kitaabota waa'ee barumsa adda addaatu jira barumsa salaataatu jira haala seera hajjii fi umraatu jira aqiidaatu jira barumsa hedduu jira akkamitti irraa fayyadamnaa kajoon isin garsiisaa jechuudha na waliin turaan isiniin jaa egaa warroottan yeroo jalqabaatiif karaa YouTube chaanaalii Oroo Ispoortii dhuftan baga nagaan dhuftan isiniin jecha chaanaal Oroo Ispoortii yeroo takka YouTube keessan keessa galaatii chaanaal ookaa'u viidiyoo kana warreen daawwachaa jirtan viidiyoo kana barreeffama diimaa subscribe joosan tokkoon dagatinaadha YouTube keessan keessa bakka sarchii tanarratti Oroo Ispoortii jaatii irratti barreessaa Oroo Ispoort hoggaa irratti barreessitan bifa tanaan isiniif dhufaa jechuudha. Hoggaa bifa tanaan isinii dhufee Oroo Ispoortiin hunoo isa kana yeroo takka irratti cuqaastanii yeroo takka erga irra cuqaastanii hunoo barreeffama diimaa kana isinii fida. Egaa kana jechuun subscribe goone jechuudha viidiyoon gadhiisee hedduu as jala jira viidiyoo kana barumsa babbariidaa isiniif dabarsaa jira waan ta'eef seenaatii irraa fayyadamaa isin jedha yeroo takka barreeffama diimaa kanarratti yeroo takka cuqaasaatii sanbooda mallattoo bilbilaa ta'e isinii dhuftu tana yeroo takka cuqaasuun dagatina mallattoo tana tuquun viidiyoon gadhiisee akka daddafee isin bira notifiikeeshinii yookaan bifa meeseejitiin akka isiniif dhufu isin gargaarti jechuudha. Tanaafuu hedduu takka galatoomaa isiniin jedha warreen subscribe naa gootanis ammaan tana YouTube haaraa adaraa share gootanii namuu subscribe godhaatii like viidiyoo kana godhaa isiniin jaa viidiyoo like godhuun keessan ana jajjabeessuudha karaa barumsa xiqqatti taasisaa dabarsu yeroo barumsa keenya seennu Google Chrome keessan keessa deemaatii kitaaban san argachuudhaaf jechuudha. Google Chrome yoo kaa'u linkii isaa description jalan isiniif kaa'aa jechuudha akkasuma commenti jalqabarra isiniif kaa'atii gaddeemtanii ilaaluu dandeessanii achirratti tokko qotan qaxituma peejii bakka kitaaba irraa daawunlood godhatan isin geessaa warreen YouTube websaayitii seentanis Google Chrome yookaan browser feetan keessa seentanii browser feetanii fayyadamtanii egaa bakka sarchii tanarratti yeroo takka guutuune maal jennee irra barreessinaa bakka sarchii tanarratti waan irra jiru raayitanii www.islamhouse.com jettanii irratti barreessitanii jechuudha islamhouse.com jettee erga irra barreessitee fitte booda jechuudha maal goota search yookaan mallattoo xiyyaatan goota yookaan mallattoo sarchiitu dhufaa san goota egaa obsaadhaa neetworkii yookaan konneekshina kiyyaatti qoda dhabaa waan ta'eef malee isiniif banaa jechuudha dafee isinii banaa ogguu banee hunoogaa akkuma agartan kana islaam haawusii isin naqee jira afaanota dhibba takkaa fuudha afurtas gubbaa jira keenya afaan oromoo akkamitti argannaa hunoo bakka yeroo duraa tanarratti sarchi gootanii jechuudha bakka duwwaa duraa tanarratti oromoo jettanii sarchi gootanii jechuudha. Oromoo ittiin eeguu gootan wantoota afaan oromootiin deemu kitaabban akkasuma sagantaalee hedduu jira sagantaalee kana hunda siif banaa ogguu irratti meeqa booda sarchii tana tuuxaa jechuudha. Ogguu irratti tuuxee sarchi goote waan oromoo hajoo jira xiyyaa gaggara galtu tana tuuxaa jechuudha xiyyaa mallattoo cuquliisa qabu tana bifa tanaan hoggaa yeroo takka tuuxee wantoota as jalaa kana hunda siif fidaa jechuudha wantoota as jalatti siif fiduu kana hunda laaltanii ofeetan irraa fayyadamtanii jechuudha barumsa babbariidaas jala jira kanneen akka sagantaalee oduu jira wantoota adda addaatu as jalatti deemaa sagaleedhaan oduudhaan waan hedduu jira waan ta'eef irraa fayyadamaan isin jaa yerootan peejii websaayitii kana kireet gootanii akka namni irraa fayyadamuuf gootanis hedduu takka galatoomadhaa sheekkootiin teenya kanneen biyya baqaa keessa ta'anii wantoota kana hojjetan hedduu takka galannee bakka jirtanitti isin haa ga'u egaa kitaabban kajoo keessa deemtanii jechuudha erga bifa tanaan isin fide booda kitaabban bakka jiru jala deemtanii kitaabban jala erga dhufne egaa kunoo kitaabota 27 jira kitaabota 27 nuu akka buufattanii irraa fayyadamtanii isiniin jaa barumsa babbariidaa isin irraa argatan kitaabota
kitaabota kana dubbisuudhani. Egaa wanni kitaabotas jalaa kana hunda ilaaltanii daawuloo godhatanii akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Saahiboottan keessan warroota waan kana hin arginiif sheer godhaatii namuu akka argee irraa fayyadamuudha. Waliif qoodaadha. Barumsa babbareedaas jala jira. Egaa waan akkanaa kana wantoonni sheekotiin keenya gadhiiftu wal jajjabeessinee maaltu gadhiifame maaltu haarawaa maaltu jira jennee waan akkanaa kana barbaannee wal barsiisuun nurratti dirqama ta'a jechuudha. Kanaafin waan akkanaa kana qabadhee isiniif dhufe. Egaa warroottan beeytanii isinii beeytanii kan hin beekne dhuftanii bifa tanaan daawuloo godhatanii akka irraa fayyadamtaniin isin afeeraa jechuudha. Ijoollee musliimaa hunda keessanuu jechuudha. Hadaraa waan kana daawuloo godhadhaatii itti fayyadamaa. Barumsa babbareedaas jala jira. Kitaaban fakkeenyaaf haala hajjiitti goonuu akkamitti goonawwan barumsa asumarraa argattan warroonni afaan oromoo dubbisuu feetan dandeessan jechuudha. Bakka asumarraa ilmi sheeka taatan asirraa qofa kitaabota kana laaltanii waa hadiisota hedduu irraa baratan. Hadiisota ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam 40 as jala jira. Hadiisota adda addaatu jira. Quraana tafsiirilleen juzni 3 buuda asirra ni jira. Seera hajjii fi umraatu jira. Barnoota salaataatu jira. Barumsa salaataa kana akka itti salaatan guutuutti jira jechuudha. Fakkeenyaaf mi'a nama isa kana seera hajjii fi umraa daawuloodhaa godhu. Kun daawuloo mallattoo xiyyaa kanarratti godhe booda PDF jiru isa filattanii isarratti guutuutan hunoo bifa tanaan daawuloodha eegalaa jechuudha. Daawuloodii erguu eegalee egaa hanga daawuloodii dhumuun eeggatanii tuqaa 3 tan irratti hojjetanii yoo warreen Google Chrome fayyadamtan daawulood kan jala deemtanii hagana daawulood isinii ta'ee dhumuu eeganii jechuudha. Daawulood irratti minaan ogguun daawulood ta'ee dhume odoo isin hin banne ofiifuu isinii banaa jechuudha. Wanni kun hedduu takka waan bareedaadha jechuudha. Odoo isin hin banne ifiifuu isinii banaa jechuudha. Eessa argattan faayiloota kana deebitanii Google faayila keessan faayil manaajara jala deebitanii jechuudha. Yeruma jiru qaba viidiyoo audio jee isinii fida achuma jala dookumentii fayyadamuu isinii fida dookumentii jalatti minaan isiniif dhufaa jechuudha. Kunuun fakkeenyaaf kitaabonni kana fakkaataa jechuudha. Kitaabota seera hajjii fi umraa kajoo sheeka keenya hedduu galatoomfanna. Kitaabonni kunuu bifa tanaan suurallee ofirraa qabaa akkaataa akkamitti uffannaa seera uffataa ofirraa qabaa barumsa guututti waa'ee hajjii fi umraa isiniif kennaa. Gaa kitaaba kana hedduu kitaabota babbareedaa asirra jira. Kitaabota asirra jiran kana hunda gaa hadaraa daawuloo godhadhaatii itti fayyadamaan isiniin ja'anii. Egaa waan beekanirraa wal barsiisuun akka amantii keenyattis akka saba keenyattis dirqama nurratti ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma viidiyoo reefuu san isin agarsiisa wantoota daawuloo godhanne kana hunda isin agarsiisu jechuudha. Eessa keessaa akka argannu isin agarsiisa jechuudha. Hordofaa viidiyoo gamanaa kana mobaayila gamanaa kanarratti dookumentii faayila keessan jala godhatan dookumentii kajoo irratti hojjetanii bifa tanaan isinii fidaa hunoo irratti to'attaniituma. PDF kanaan bantanii jechuudha. PDF isa jalqabaasanii bantanii san booda bakka kunoo bifa tanaan isinii fidaa. Gaa bifa tanaan akka ilaaltanii namoota viidiyoo kana irraa fayyadamtan kitaaba kana irraa fayyadamtaniin isiniin ja'a. Kan hanga ammaa isinii wajjin ture Ifaaminii Oro Ispoortii irraa egaa viidiyoo kana laayik sheer sabskiraayib gochuun hin dagatinaan isiniin ja'a. Akkasuma gaa Oro Ispoortiin wantoota adda addaa isiniif qabatee dhiyaataa jira waan ta'eef barumsa garaa garaa isiniif qabatee jira. Akkasuma akka barumsa kana irraa fayyadamtaniin isiniin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.